وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منان، ربي نوها فيس شيء أول، ربي نو فيس إن شاء الله. نجان إسن هاقلشو umriin keessan amaana haa ta'u. Warra asirratti qaraasu kan dhageeffatu hunda Rabbi gurra isaatitti, ija isaatitti barakaa Rabbi haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. صلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله قا درسي قامنا ساعات درسي أستاذ أبو نعمان ture yoo isaan dhufan isaan tol bahanii gaari. Ustaaz Khalid isinitti olu, isinis ol baha, warra na tursutu jira inshallah. Warri nu dursu kun odoo ol bahanii gaarii natti tola inshallah. Barakallahu fiikum. Ayyee, barakallahu fiikum. Suura ayyee Ustaaz Khalid banadhaa takkaame. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Itti fufaa isinummaan Ustaaz Abu Daawud, isin boodaanii maayikii qabattanii. እሺ طيب، بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya jaallatamoo fi kabajamoo, baaba keenya, sheeka keenya Sheek Naasir irraan eegalee, akkasuma ustaazotiin keenyaa fi warri gama jalaa jirtan hundi keessanuu baga jiraattanii Rabbi guyyaa har'aatiin isin gahate, warra ganaallee jiraatee umurii dheeratu Rabbis na godhu jecha, kallattumaan gama darsii keenyaatti seennaa insha Allah daqiiqaa muraasaadhaafi. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آية jalqabaa fi eegalli maqaa Rabbii ol ta'eetiin eegallaa. من هو الموحد؟ Yeroo darbee maal barannee turre barnoota darbee keessatti? كيف ننفي الشريك بالله، Rabbi irratti shirkii shaarakuurraa akkamitti fagaanna, shirkii Rabbi shaarakuu akkamitti dhabamsiisna jennee lakkoofnee turre, waan hanga afurii takka jechuudha. من هو الموحد jennaan gaa kuno eenyu muwahideen dhugaadhaa, namni dhugaan Rabbi tokkichoomse eenyu? هذه الأنواع الثلاثة من الشرك، gosoowwan sadeen kun shirkii irraa gosoowwan sadeen dubbannee dabarsine sun ما نفاها الله، ما نفاها jechuun gaa kuno من نفاها عن الله jechuun namni Rabbi irraa dhabamsiise، فوحده duuba Rabbi qofa ka tokkichoomse، في ذاته zaataanis kakkasaan jiru jedhe، وفي عبادته cibaadaadhaanis cibaadaan namni godhamuufi qabu Rabbi malee hin jiru jedhee namni cibaadaa Rabbi qofaa tokkichoomse، ودعائه jennaan du'aa isaatiin illee namni kadhatamuu qabu Rabbi malee hin jiru jedhee ka Rabbi qofa kadhate، وفي صفاته jennaan sifa yookaan mallattoo isaa keessatti illee namni Rabbi tokkichoomse، فهو namni san duuba الموحد، الموحد موحديت yookiin dhugaan Rabbi tokkichoomsaa jedhama. الذي idhicha تشمله jechuun kan isa qabattu، كل الفضائل jechuun gaa kunoo cufti darajaadha، الخاصة بالموحدين warra Rabbi tokkichoomseef qobaatti darajaan kataate ka isa qabattudha jechuudha. ومن أثبت نوعا منها ammoo namni gosa dubbatame sanarraa gosa tokko yookiin garii tokko irraa sabachiise، فلا يكون موحدا muwahideedha guutummaa guututti muwahideedha jechuu hin dandeenyu. Maaliifi? بل ينطبق عليه قوله تعالى jecha Rabbi ol ta'etu isarra gaxxama waan ta'eef، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون odoo shirkii dalaganii ambiyoonni kunu dalagaan isaanii ka duraa badu tahaa jedhe Rabbiin. Kanaafuu gar tokkoon yoo shirkii dalagaa, gar tokkoon immoo hojii gaarii hojjete, shirkichi hojii gaarii isaa kana duraa balleessa yoo irraa toobatee shirkii sana hin dhiisinii jechuudha. لئن أشركت jechuun gaa kun yoo shaarakte Rabbii keetti، ليحبطن عملك dalagaan kee ni bada، ولتكونن من الخاسرين. Warra hongaawirraa taataa, warra hongaawirraa taataa jedha kun Rabbiin. وإذا تاب وقوني فأمو توبتين ونفى الشريك عن الله شريك يوكا كندي كان رب الراد أبمسيسي فيكون من الموحدين موحدوت رقاسا الراتها أكنا جتشو. هيا الشرك الأصغر جنان كنو شركي تتكو لا وأنواعه أكسم قصوان شركي تتكو وانجر أمن لا جتشو. كل وسيلة شفتي كرادا يمكن كملوا أيا أن تؤدي الشرك الأكبر شركي قدوت تسجيسو راف كملوا هندي كرا شركي قدوت تسجيسو ملو ولم تبلغ رتبة العبادة قرو درجة وكاسر كعبادة كننجهن ولا يخرج فاعله من الإسلام نما وانسان دلق إسلامنا الراهم باسو ولكنه من الكبائر قرو إنمو كبائر الرأي كبائر جتشون دلي قرقدو الرأي dilii gurguddoo irraa jechuudha gaa kunu. Ayyaa tokkoffaan shirkii xixiqqoorraa arriyaa'u jechuun gaa kunu arriyaa'u jennaan gaa kunu namni ana arguuf dalaguudha waan tokko agarsiifannaa. Akkana jechuun wattasannucu lilmakhluuqi of tottolchuudha makhluuqaaf of tottolchuudha. كالمسلم الذي يعمل لله كمسلم ربي فجتوتي ويصلي لله كربي صلاته ولكنه قروا أمو إني يحسن صلاته صلاة إساب بريتشا وعمله دلقا إساب بريتشا ليمدحه الناس أكنمني إسفار سوداف نمني سجود أكست بريتشا ركوع أكست بريتشا جري أكنمني سفار سو صلاة مسلا ربي صلاة كنا دي به بريتشا ونكنا كن الرياء كيس الرياء إلى شركي تذكارا جتشوفيكا. قال تعالى ربنا التمال جدام فمن كان يرجو نمنك كجيلته لقاء ربه ربي ساتي والقه ربي ساتي والكون نمنك كجيلته أيا فليعمل جنان هذا لقوم عملا صالحا وجي غاري تاتي دلقا قل كل دلقا بريدها دلقوم ولا يشرك جتشون هنگر صفتين يوكا هنساركين اي غاري كيس فدتيمي ولا يشرك هنگر صفتين بعبادة ربه أحدا عبادة ربي ساتنمت كشاركي أغرسيفتون بربادين رب ما قفتين إساف أرجنانو جهر إساتيرتي من ذاك فلافو أنتيف. وقال الله عليه أرجمار جدًا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرجمار ربي مال جدًا إن أخوف ما أخاف عليكم irra sodaatamaan waan ani isinirra sodaadhuudha ashirkul asgharu shirkii xixiqqoodha jennaan shirkii xixiqqoodha. الرياء جتشون كاكونو سنس ريائي يقول الله يوم القيامة ربي نجد قيا قياما ربي نجد جران كاكونو قيا قياما إذا جزى الناس بأعمالهم وقاء المنامات فجيسا نرت دلقا قلتو ربي نجد اذهبوا إلى الذين تراؤون في الدنيا نبرا ديما غرا ورين غاف دنيا رجرتن سن دلغا كيسن اتغرسيفتا ترتنيسن غرا سن ديما ايا فانظروا ديما تلالدم هل تجدون عندهم جزاء مي جزاء سان برا ارغتو كيسن لالا جزاء سان برا رقا ارغدا ور غاف دنيا رجرتن هجي كيسن اساني ملسا ترتن سن برا ديما غرا سن ديما غرا سن ديما من دا isaan bira barbaadadhaa warruma isaan agarsiifachuu hojjetaa turtan san bira deemaa jira jechuudha. Tokkoffaa maali jenne riyaa'ii dubbanne shirkii xixiqqaarraa. Athaanii kan lammaffaa hoo alhalifu bighayri nama rabbiin tahiniin kakatuudha. Rabbii gaditti waan biraatiin kakachuudha jechuudha. لقوله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي مال جدن جچ ارجما ربي تيف جچ من حلف بغير الله من حلف جچون نمنك كته بغير الله ربي قدت وان برات فقد أسرك رغاتي شركي قده آيا جناني gaafa kami gaa kun inni ictiqada ta'ziima al-mahluuf bi namatti hin kakate kana guddisuu gaafa yaade jechuudha. Waqad yakuunu dhugaa immoo ni taha takkee ni taha jechuudha. Alhalifu bighayri illaahi jechuun rabbii gaditti kakachuu waan biraatiin kun. Amma sirkii xiqqoo keessan lakkoofne garuu gaafa ta'uu qaba. Mina sirkil akbari sirkii gurguddoo irraa gaafa ta'uu qaba. Wadhaalika gizeen inni guddaa ta'u sangaa idhaa ictaqada alxaalifu namichi kakatu kun gaafa inni yaade annal waliyya lahu tasarrufaat waliyyiin inni ittiin kakataaru kun yookaan namni ittiin kakataaru kun lahu tasarrufaatu isaaf dalagaa wahiitu jira. Dalagaa wahiitu jira duniyaa kana keessatti waa inni gara gaggalchu jira. Yadurruhu jechuun kan nama miidhu jennaan ka isa miidhu idhaa halafa bihi kadhiban yoo kijibee isaan kakate waliyyii kanaa yoo sobaan kakate innumti kun na miidha jechuu gaafa inni yaade inni akkanaa shirkii guddoo keessa gala malee xiqqoo keessatti hin lakkaa'amu jechuu isaati. Ayyaa athaalisu ka sadaffaa gaarii waa'ee shirkii xixiqqoorraa shirkul khafiyyu shirkii dhokataadha jechuu. وفسره ابن عباس رضي الله عنه ابن عباس فسر ربي سرى جالته بقول الرجل لصاحبه جتش قربان هرياسات جرت فسره ما شاء الله وشئت أبو ربين فرفيتي وما ربين فرفيت والربين جرجت ثم جدوا لبمسيسي. ومثله أمواكم كناتي لولا الله وفلان odoo rabbi jiraachuu baate odoo rabbiiniif abaluun jiraachuu baatanii eda du'een oolee bar odoo rabbiif abaluu jiraachuu baatanii eda hattuun akkana na goote bar jechuu. Wayajuuzu inni akkanaa kun hin ta'u shirkii kafiyyee keessa gala jechuuf. Wayajuuzu garuu ammoo ni bakka maaltu an naquula jechuun lawla Allahu thumma fulaan odoo rabbiin na qaqqabuu baate eegasii hoo abaluu na qaqqabuu baate eda hattuun na saamte waan barbaade jechuudhaaf lawla Allahu thummaan gidduu jiraachuu qaba eeganaa wanni jedhamu jechuu. وقال صلى الله عليه وسلم ارجمان الله مال جدًا لا تقولوا إن جدنا ما شاء الله وشاء فلان والرب فدي أبلونس فدن جدنا والرب فدي أبلونس فدن جدنا هي مال جتره ولكن قروا قولوا جدا ما شاء الله ثم شاء فلان والرب فده إجسي أبلو أمو فدي جدا جتشورا. أيوة سركي تتكوس بكا صديق ونلا قدوس بكا صديق ونلا جتشورا. هذا وصلى الله وسلم أسمر أبدا إن شاء الله. أنا كربتي في سن كرجيفة الله ورا ربي برتي من داهو ورا رب ما بجت برته ورا رب ما بجت برس رب إنه هاجره. أسمر تجاب إن شاء الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل إن شاء الله كما أستاذ أنكيناتي سندبرسا أستاذ أبو داود الله كسمه أستاذ أبو سينان أستاذ أبو نومان الله وأنزلني اسم الرقبة بدأ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بك كي كانت أستاذ أبو نومان البحر. أيوة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شبكة باسم علي إنجرني أستاذ أبو نومان البحر. أيوة جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. أيه حديثة 1012. Achirra jirra jechuudha. Dhibba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد.